Biiroon Bishaanii fi Enerjii Oromiyaa piroojektoota bishaan dhugaatii hojii isaanii harkifatanii fi haaraa hojiitti galchuuf birri biliyoona tokko ol deeggarsa dhaabbilee adda addaa irraa argameen ijaarsisuuf dhaabbilee ijaarsaa adda addaa waliin waliigaltee mallatteesse. Sirni waliigaltee mallatteessu piroojektoota sagantaa waan waash marsaa lammaffaa Biiroon Bishaanii fi Enerjii Oromiyaatii fi dhaabbilee ijaarsaa adda addaa gidduutti raawwate heddumminaan piroojektoota bishaan dhugaatii kanaan dura jalqabamanii karaatti hafanii fi rakkoo bulchiinsa gaarii ta'aniikuuf xiyyeeffatame kan hojjetamu ta'uu itti aanaa Biiroo Bishaanii fi Enerjii Oromiyaa Injiinar Mohaammad Ziyaad Galatu nutti himaniiru. Piroojektoonni kunniin piroojektoota rakkoo bulchiinsa gaarii hamaa ta'anii godinoota aanaa keessatti uummatti bara dheeraa kan komachaa ture jechuudha. Tokkoon tokkoon isaanii kan waggaa 4 waggaa 5 ture jira. Keessattuu piroojektoota marsaa tokkoffaa keessatti qotiinsi boollaa isaanii qotame osoo hojiin siviilii isaanii hin hojjetamin ture jechuudha. Maddi isaanii qaama deeggarsoota garaagaraa irraa kan argame kan akka baankiin addunyaa jira, baankiin misooma Afrikaa jira, USAID jiraa fi Kooriyaan jira, Finlaandii jira, kanneen mootummoota kanneen irraa kanneen bifa liqaatiin kan kennamu yoo ta'u qarshitti hojii jirru naannoo biiliyoona 2.7 Injiinar Mohaammad piroojektiin bishaan dhugaatii sagantaa waan waash marsaa lammaffaa kanaan hojjetamu yeroo xumurametti lammiilee 300,000 dhiyaatan tajaajiluu kan danda'uu fi turtii waggaa tokkoo gadii keessatti akka xumuramus himaniiru. Waliigalatti piroojektoonni kunniin yoo xumuraman keessattuu kan hadha waliigaltee mallatteessine xumurree jenne naannoo uummata 300,000 ol kan tilmaamamu uummata kanniin kan bishaan qulqulluu obaasu ta'a jechuudha. Piroojektiin xiqqaan isaa ji'a 6 guddaan waggaa 1. Dhaabbileen ijaarsaa piroojektoota kanneen hojjechuuf waliigaltee mallatteessan muuxannoo fi dandeettii ijaarsaa gahaa qabaannullee gatiinii fi dhiheessiin meeshaalee ijaarsaa walfakkaataa ta'uu dhabuun yoo nu hin danqin yeroo jedhame gaditti xumuruu dandeenyaa jedhu. Piraayis iskaaleeshin amma bakkuma hundatti kan jiru gatii dabalamu. Si'a baay'ee gatii dhaabbatan qabu. Inni lammataa immoo simiintoo biyya keessatti oomishamaa garuu akka biyya keessatti oomishamutti simiintoon guyyaa guyyaatti tokkoffaa gabaarraallee hin jiru. Gabaarraa dhabamuu isaatiirra immoo gatuma dhaabbatatu hin jiru. Koontiraata kana gisee mallatteessitu ji'a 1 ji'a 2 keessatti mi'a hin galfanne taanaan amma gatii biraatti deebi'ee dhufamu. Kanaafuu piroojektii irratti dhiibbaa guddaa qaba. Piroojektii kana bilkeessuuf qoonni hawaasaa olaanaadha kan jedhan hooggantuu Biiroo Bishaanii fi Enerjii Oromiyaa Injiinar Miliyoon Baqqalaati. Hawaasni waa lamatti irraa eegama. Tokkoffaa hawaasni kan walitti buusu tokko hojii humnaatiin fa'a. Maateriyaaliidhaan bakki walitti buusu yookaan maallaqaan bakki itti walitti buusu hin jira. Yeroo tokko tokko immoo humnaan deeggara. Boolla sararaa qotuudhaan, dallaa ijaaruudhaan waanuma humni isaa danda'uun uummanni kan kontiribuut godhu waan ta'eef hojii bishaanii fedhii isaaniitiif rakkoo isaanii waan beekanuuf qixa kanaan nuu birmachuu qaban jechuudha. Piroojektii jechuun waan namni tokkochi hojjetu miti hojiitii miti. Maaliif piroojektii kanaatiin qilleensa irratti miti kan hojjetu lafa qotee irratti bulu warri qotee bulaa sun komiitir ta'ee uummanni hojjetuuf sun komiitir ta'ee lafti sii qophaa'uu qaba. Misooma lafarra jiru san bishaan ijaarrattee balleessuu odoo hin taane wal dandeessistee mariidhaan akkasitti hojii deemuu irra qaba malee waliigaluu qabda warra aanaatiin warra godinaatiin namni hundi si gargaaruu qaba. Dhaabbileen ijaarsaa piroojektii kana hojjechuuf waliigaltee kana mallatteessanis bakka hojjetanitti fedhii uummanni keenya bishaan qulqulluu argachuuf qabu hubachuun imaanaa fudhatan qaama dhimmi ilaalu waliin bahachuu qabu kan jedhan ammoo ministeer deetaa ministeera bishaanii fi enerjii federaalaa ambaasaaddar Asfaw Deengaamooti. Kontiraaktoroችም ራሳቸው ህዝባችን የሚፈልገውን የውሃ አቅርቦት ዳብሌን ኢጃርሳ ኩነን በካ ፕሮጀክቶን ኩን እቲ ሆጀተማንቲ ደገርሰ ጎቾ ከቀበን ፈዲ ኡመን ኬኛ ቢሻን ዱጋቲ ቁልቁል ወርገቹፍ ቀቡ ሁበታኒ ኦነታኒ ሆጀቹን ኢሮ ገባባ ከሰቲ ጥሙሩ አከቀበን ሆገንሳ ናኖ ፕሮጀክቲ ከነኒ ጅራን ወሊን ወልቱም ሱዳን ረኮም ደቱ ፍሩ አከቀበነን ዳማፊ